grande affanno il mio progetto. Affanché e non mafetti, affanché malo mafetti. Afan Oromo Google ni persisu afan Oromo afan adunya wajin to kogochu jatani gudicha afan Oromo irati dalagaju Oromo marti bikajirtutti afan kenya beresuti afan kubbochu wan jalqab qatti korata oqabu jenni aman marre isinis bakajirt jiratte akka firmatan isinga fanna afan Oromo Google ke sagalu kuma addunyaa ittiin fayyadamtuu fi millee ittiin fayyadamtu godhuun dirqama keenya. Afaan Oromoo afaan haratti dubbannu, afaan haratti barreessuun, afaan haratti galateeffannu, afaan haratti waaqa keenya galateeffannu lubbuu hedduutu irratti wal eegalu. Beektonni hedduun asiin nu gahaniiru. Asirraa fuunee fuulduratti guddifachuudhaaf dirqama hunda keenya. Dubartiinis dhiirriinis irratti hirmaadhaa dirqama keessan baha. Jaatanii guddicha afaan Oromoo cidhaa dhaabbannee afaan Oromoo afaan addunyaa. Agul Oromo Martin, galatoma.